hundumtuu narraa gorraanii anattuu situ gore jenna Waaqayyoon. Akka har'aa kana miti madaa kootu siin qoore maaliifan si dagadda ani oduun siin oole. Nama namni irraa gore karaarraa jallifatu kunoo kaaddanaan nageessee garaan koo sin dagatu. Gargaaraa dhalayyeessaa mudaa kee waan dubbatu jenni Waaqayyoon na dhibaa milaalchi kee. Biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota. Argeeran jaalala kee anaaf si gidduu dhugaan banne jira. Bara laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komiin qabu sirra. Argeeran jaalala kee naaf si gidduu jennuuni naaf si gidduu dhugaan banne jira. Haala laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komiin qabu sirra. Karaa hundumaa katame naan sin nakaase iddoon kufee. Eenyu kottan si fakkeessa namnoo si booddee dhufe. Kunuu gatii kee baasaare ammatuun si gugguufe. Kafana kooriyaa ciitii qullaa koonaa dhoksite. Ifan arge jennuuni ifan arge kaakaraa kee nama naaf firoomsite. Har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite. Yesuus si dagataaree garaan koo utuu ati oolmaan irraa qabdu. Amalli koo sitti geeddaramee mana kooti iddoo teessuun nabdu. Yesuus si dagataaree garaan koo utuu ati oolmaan irraa qabdu. Amalli koo sitti geeddaramee mana kooti iddoo teessuun nabdu. Akka har'aa miti kaleessi koo lafa onaa itti wal barree qabna. Attamittiin bada galanni kee atuu misoomsite lafa onaa. La daqiiqaa muraasa gargaarsa keetii waan baay'ee darbee har'a ga'e attamittan si gata. Ani beekatu ati hin jiraanne lafa onaatti bineensi na nyaata. Akka keetiif an jiraadde malee akka kootiif waan namarraa miti. Seenaa kanaan ansi kudhaan madde an danda'een jijjiiramu sitti. Ani isa beela'eetu nyaate mitiire isuma daaretu uffate mitiire isuma jooretu ulfaate mitiire isuma du'etu jiraate mitiire. Ani isa beela'eetu nyaate mitiire isuma daaretu uffate mitiire isuma jooretu ulfaate mitiire. Ilaa ilaa isuma du'etu jiraate mitiire. Attamittan sitti kooraree attamittan sitti kooraree attamittan sitti kooraree. Buddeen nyaadheen si wallaalaaree jenna Waaqayyoon daqiiqaa muraasa meeshaa kana duuba. Gooftaa lafaa nama kaasu Yesuusin waaqessinu. Yoo galanni mana keessan jiraate adhagaamu adhagaamu ammayyuu galate keessa Waaqayyoof. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Mechara mayu. Yeah, yeah, yeah. Hey. Whoa, whoa, whoa. Hey. Nadiba milaalchi kee. Biyya namni irraa goretti gorta. Qe'ee namni irraa goretti gorta. Dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota. Nadiba milaalchi kee. Biyya namni irraa goretti gorta. Qe'ee namni irraa goretti gorta. Dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota. Argeera jennuuni argeeran jaalala kee. Naaf si gidduu dhugaan banne jira.
Haalalaalteen hanganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirra. Mee ammayyuu argeera jedhaan Yesuusiin argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira. Bara laalteen hanganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirra. Na dhiba jennudha deebine ammayyuu na dhiba milaalchi kee biyya namni irraa goretti gorta qe'ee namni irraa goretti gorta. Waaqessaame ammayyuu dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota. Argeera jedha Yesuusiin argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira. Haalalaalteen hanganne akka firaa sin jaalladha jennuuni sin jaalladhan komii qabu sirra. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ goree akka har'aa kana miti madaa kootu siin goree. Maaliifan si dagadda ani oduun siin oole nama namni irraa goree karaarraa jan. Warri yaadatta waaqessaa mayyuu kunoo kaadda naanna geessee garaan koo sin dagatu. Gargaaraa dhalayyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Hundumtuu narraa gorraanii hundumtuu narraa gorraanii anattuu ammayyuu ofirraa bu'aa waaqessaa. Kaarraa kana miti madaa kootu siin goree maaliifan si dagadda ani oduun siin oole. Nama namni irraa goree karaarraa jallifatu kunoo kaadda naanna geessee garaan koo sin dagatu. Gargaaraa dhalayyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Karaan dhumaa gatame naasin na kaase iddoon kufee eenyuufaattan si fakkeessa namnoo si booddee dhufee. Kunuu gatii kee baasaare ammattuu si gugguf. Kafana koo jennuuni kafana koo riyaatiitii qullaa koo naa dhoksite. Ifan arge kaakaraa kee ormanaa firoomsite. Arrarraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite. Galatoomikaa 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 galatoomika. Mee galatoomika jennuuni galatoomika galatoomika galatoomika. Irra deebinee galatoomi jennu gooftaadhaan galatoomika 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 galatoomika. Namni gaafalli ammaatte akka kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan naga'u. Utuu atin jiraanne aniyyuu addanan ga'u. Namni nabdaddes na dhiisee gaafa narraa achi ilaale guyyaan natti dukkanoof naan gaafan mala wallaale. Naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaata. Galatoomi jennu gooftaadhaani galatoomika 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 mee ammayyuu galatoomi jennu galatoomika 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 galatoomika. Ila gaarummaa kee baay'eedha kanan himeen finne rakkadhee si waameera ati na jalaan dinne. Gaarummaa kee baay'eedha kanan himeen finne beela'ee si waameera ati na jalaan dinne. Calliftee achin ilaalle iyya koo dhageesse ba'aa koo bara dheeraa narraa lafa keesse. Galatoomi jennu galatoomika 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 galatoomika. Irra deebi'aati galatoomika galatoomika galatoomika. Ilaa daqiiqaa tokko maqaa akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa. Yesuus tu qabee nu kaase dooni ciifnu waara keessa. Dibaata ulfinaas nu diibe kan nu teessise tarree toloota
inni namatti nu dabaale dibaata ulfinaa nu dibe kan nu teessise tarree toloota inni buddeen nu nyaachise nuufaa ulfaatu leenci golgoota dibaata ulfinaa inni namatti harka keessa walitti buusaa galata guddaadhaa Waaqayyoo.